Tolee, egaa kabajamtoota fi hordoftoota jaalatamtoota tiktookii kiyyaa akkam jirtu? Ani nagaa kooti, galanni waaqayyoof haa ta'u. Obboleessa keenya Adoonaayi baga gammaddee. Badhaasni kun siif malaa, dhugumayyuu ati mootiveeshinii gaarii nuuf taatee jirta. Keessattuu dubartoota immoo jajjabeessuu irratti jechuudha. Warri Adoonaayi hin beekne egaa Adoonaayi kaleessa awwaardii akka Itoophiyaatitti bara 2025 akka biyya alaatitti jechuudha badhaafamee jira. Egaa baay'ee gammannee fi jirra obboleessa keenya Adonaayiidhaaf. Akkasumas immoo haadha isaa Durbee Maariyaam haadha keenya waama yeroo hundumaa viidiyoota isaa irratti, isheenis immoo ilma ishee wajjiniin isa hin qaanessinee milkaa'ee jira. Awwaardiis fudhatee jira. Kanaafiyyuu immoo baay'ee gammadee tanan jira. Adonaayi baga gammaddee, baay'ee si jaalanna, baay'ee si kabajna. Akkasumas immoo hojii kee gaarii kanarra hojjettee kanarra immoo akka Itoophiyaatittis akka Afrikaatittis akkuma immoo addunyaatittu akka Itoophiyaa waamsistu abdii guddaa sirraa qabna. Baay'ee si jaalanna. Akkasumas immoo nuti dubartoonni biyya Arabaa adda addaa jirru akka sappoortii nu gootu hin barbaanna. Maaliif ati beekamtii kee kana fayyadamtee dhaabbatoota adda addaa wajjin hojii hojjechuu malta waan ta'eef, kanaafuu nutis immoo akka sappoortii nu gootu si eegganna. Viidiyoon kiyya kun akkasii ga'u abdiin qaba. Baay'ee si jaalanna Adonaayi. Baga milkooftee, baga si qarqaartee haati keenya Durbee Maariyaamiin har'immoo waazemaa isheetitti egaa kan badhaafamte yeroo hundumaa ishee hin gadhiisinii, yeroo hundumayyuu waaqayyo hin dhiisinii. Waaqayyo namni waaqayyo waammate yoomiyyuu hin kufu, namni waaqayyo waammate yoomiyyuu hin milkaa'a. Isinis immoo namoonni biraa iddoo milkaa'ina keessan irratti, iddoo waaqayyo sin milkeessetti waaqayyoon keessan galateeffachuu hin irraanfatinaa. Baay'ee sin jaaladha. Turtii gaarii, galatooma.